Okay, akkam jirtu kutaa kanarratti data visualization Python fayyadamnee akkamitti akka hojjennu waliin ilaalla. Visualization jechuun insight data keenyaa bifa fakkiidhaan bifa namni biraa haala salphaadhaan ilaalee akka inni understand goonu ittiin taasifnudha jechuudha. So statistics keessatti haa ta'u maalirratti waa'ee gosa graafii hedduu barattanii jirtu. So package yookaan library nuti fayyadamnu kana gochuudhaaf matplotlib.py so kutaa darbe keessatti ilaalleera xiqqoo hintii tokko argattaniitu. So gosa graafii ka fedhe dalaguu dandeenya. Matplotlib master gochuun of course koorsii mataa isaa danda'e ta'uu danda'a. Garuu hintii isaa yoo qabanne wanni nu rakkisu tokko hin jiru reference yookaan resoursiin hedduun internet irratti waan argamuuf jechuudha. So bar graph ka jennu jira bifa baariidhaan histogiraamiin jira scatter plotting jira kanillee akkasuma jiru. So Nafu gosa hedduu qabna kana keessaa warra beezikii ta'anii researchiidhaafis analysiisiidhaaf warra isin barbaachisan ilaallaa jechuudha kutaa kana keessatti. So kanaafi akkuma baratame wanti nuyi fayyadamnu anaakondaadha. Anaakondaa banuutti jira. So maybe booda suuraa kaafni waan seevii goonuu fi iddootti seevii godhannu haa qopheeffannu maybe download folderii keessa folderii tokko baneetiin asitti new folder EEE kajettu so faazii isii kana copying godha asumarraa kallattiin akkana argatuufidha wanna biraan qabu so nan cufee kana so kabanamee jiru cufuudhaafi so asirratti so change directory jedhin bakka faazii nama copy godheen godha so kallattumaanii faayilli keenya boodachi keessa save nu ta'a cheekii gochuuf jechuudha outputiin keenya sirrii ta'uu dhiisuusaa. So banuutti jira. So anaconda prompt asitti naabanaa jira. So kallattumaan folderii keenya keessa jirra amma Python 3 jedhee. So amma gaa gosa drawing hedduu ilaaluuf deemna fakkii akkamitti akka kaa'amu jira plot akkamitti akka hojjennu jira. So library nuti fayyadamnu kana gochuu fi xiqqoo ishee zoomii goona. Import matplotlib.py as PLT na matplotlib package hedduu waan qabuuf ishee pyplot qaba fayyadamu sababa deemuufidha kana fayyadamaa. So running jedhee coding keenya rakkoon qabu taanaan error yoo qabaate nutti himu. So shamaddanni sirra hin jiraatu just google irratti gootanii argachuu dandeessu. So qabachuun experience irraan dhufa waan ta'eef so mee listii haa hojjennu wanta plot kun x axis isaa tokko lama sadii afur fakkeenyaaf hidhamu daataan keessan kan biraa ta'uu danda'a. Y tokko afur just kallattumaan kan increment godhu mee variable sadaffaan dabalaara z kan jedhamtu qabnaa tokko saddeet akka fakkii kaasuun mijatutti jira. So mee kaanii amma warra kun akkuma jiranitti mul'ata. So gosa plot adda addaa hojjechuuf fakkeenyaaf fakkii kaasuu yoo jenne plot jenna isa booda gosa plot kaasuu barbaanne filannaa. Line plot jedhamu pie chart jedhamu bar chart jedhamu scatter plot jedhamu aerial plot jedhamu kana hunda adda baafachuu qabna jechuudha. So fakkeenyaaf line plot taana kallattumaan plot jenna. Isa booda functioning kuni wanna lama nurraa eegaa tokko x axis ni lammataa y axis maaliif 2D plot hojjechuu danda'a. X fi y qabaachuu qaba. Maatii yeroo baratanii yaadattu. So kana goone kunumtu gaadha amma fakkii kaasuuf. Mee ilaallu output isaa raan yeroo inni fakkii kan arganne jechuudha. Almost linearly increase wanna godhudha functioning kun. Maaliif ilaalaa x in tokko yeroo ta'u lama yeroo ta'u afur sadii yeroo ta'u sagal afur yeroo ta'u 16 asirratti nu baasee jira jechuudha. So mee kana immoo decorate gochuu dandeenya fakkii ba'ee kana decorate koodiidhaan goona gaantamu akka paint miti. So fakkeenyaaf line width ordina isaa dabaluus qannasuus dandeenya. Value asitti kennine jechuudha. Fakkeenyaaf line width is equal to 20. Yoo akkas jedhee output isaa kamta baay'ee furdaa goone width isaa waan furdinee fi line hedduu furdate akkuma asirratti argitan. Xiqqoo qannasa. Kudhan goonee ilaalla. Kudhan yeroo goonu uummata kun qannaseera. So manipulate gochuu dandeessu jechuudha. Furdina isaa amma barbaadanii. So sadiin godhee. So kana fakkaataa jechuudha. So ishi kalarii jijjiiruu yoo barbaade. So isa simuun qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf kalarii isaa greenii gochuu yoo barbaade asumatti dhufeen koomaa jedheen color is equal to abbreviation mashee jalqabaa barreessine rakkoon qabu.
G jedhe green ta'e jira automatically. R yoon godhe red ta'a jechuudha. Wanna biraan qabu. Biraan kalarii isaa red ta'e. So furdisu kalarii jijjiiruu barreeffamaatti. Inni taanu maali? Asirraa wanti nuun gochuu dandeenyu. Okay, kalarii jijjiir broken line gochuu barbaadne fakkeenyaaf jechite line dot ta'ee akka barreessuu barbaannate. Sorry. Akka kanatti tuntaane sorry dogoggoraa kuni. Akkasitti tuntaane. Sorry. So asitti kana balleessinee ilaallu. Just broken line red. Alta kichaan xumuruu dandeenya bifa kanaanii jechuudha. Widisa isaas himne isa booda ilaaluu dandeenya jechuudha. So kan nu hafeemu fakkeenyaaf Z sitti daballee plot gochuu barbaadna yoo ta'e asitti just plot jennee kanuma sitti daballee jechaadha. X Z goona kalarii isaa immoo jijjiiranna sammuu immoo waan biraa ta'u green yaa ta'u just akkuma argitanii inni tokko X axis inni tokko X versus Y dha XY plot dha line inni lammataa immoo XZ plot dha. So amma kuni confuse godha namni kana dubbisu ana salphaan understand gochuu danda'u. So kanaaf maal gochuu dandeenya? Legendii hojjechuu qabna jechuudha. Qayin maal ibsaa, green maal ibsaa jedhu. Saafuu maal goona sitti labelii daballaa jechuudha. Label is equal to Y maaliitiin XY fakkeenyaaf inni kuni exchange rate. Just problemii keessan irratti hundaa'u. Labelii biraa daballaa asitti. Label is equal to inni kun immoo wanna biraa inni green ni TF price hin jedhe isa booda dhumarratti akka inni legend agarsiisu plot dot legend hin jedha isa booda plot dot show inni daballaa jira. So amma maal akka ta'e lamaan sanitti maachara ilaalaa asitti akkuma argamu inni diimaani exchange rate ibsa inni magariisi TF price ibsa maaliif labelii already asitti kenneera. So enough maali X axis Y axis kana himu dandeenya maal akka inni ta'e so gochuu dandeenya jechuudha. So bifa kanaan plot gochuu dandeenya. Inni taanu bar plot hojjechuudha yookaan kana tun xumureen dura save gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf plt.save figure save gochuu barbaanne akkatti barreessanii as keessatti maqaa sanaaf maqaa figure sana fakkeenyaaf click figure yo click on the channel kenya file type is a png mo jpeg mo gf damo kan jedhu asitti himtu jechuudha. So run goone folder sila create goone fakkeenyaaf mere folder itti ora kana nan cufa AAN ne kan create goone jira as keessa amma fakkiin hin jiru koodii kana erga raanii goone argachuu qabna jechuudha. File click.figure me run me deemne ilaalu foldericha keessa akkuma argitanii click figure kan jedhu folder ina araan uumameera. Bannee ilaaluu dandeenyas. Fakkichi kana fakkaata jechuudha. Fakkii bareedduu asirra nu kaa'eera jechuudha. Kanaafuu kunee research keenya gara PowerPoint itti copy goonee kunii fayyadamuu dandeenya jechuudha. So bifa kanaan fakkii isa hojjenne illee save gochuu dandeenya jechuudha bifa kanaan. So bifa kanaan data manipulate gochuu dandeenya. So amma gaa toora kana dhiisnee teellaatti adeemnu. Okay. Kana dhiisnee amma ora kana dhiisnu labelii amma fiyoota isa rakkoon qabu okay dandeebisa isa save amma gochuurra. So fakkii kana amma maalitti jijjiiruu barbaadna bar plot itti jijjiiruu bar plot. Okay, so bar plot is a good sorry. So amamo bar chart jijjiirra sakana. So asirratti broken line ni bar chart waan hin jirree fi kanuma irra reebini kanaan kaafna x then z. So ilu goonu amma waa lama arganne akkuma asirra argaa jirtanii jechuudha. So ni bicaani exchange rate dha. Okay, lamaan exchange rate dha. Gatii zayitii eenyu zayitii minaaira. So bifa kanaan ilaalaara. So maal ta'e akka carraa ta'e walirra darrabamee jira akkuma argitanii.
So akka akkasin taanee fi yeroo baay'ee darrabamee kan nu rakkisnee fi clear gochuu fi optionii lama qabna. Tokko isa tokko widizaa guddisu bal'ifnee yookaan immoo opacity yookaan ifa akka nuuf keessa dabarsu gochuudha. Fakkeenyaaf isa kana ifa akka dabarsu gochuu barbaanne alpha is equal to tokko transparency goona. Asitti alpha value isaa tokko immoo 0.3 goona. So akkas yoo goone output isaa bifa kana ta'a akkuma argitanii jira. So inni exchange rate akan akkas ta'e nagarraa inni kun akan akkas ta'e garraa optionii lammataa width specify gochuu. Width is equal to tokko guddaa tokko xiqqaa gochuudha kunis mana biraan qabu. Width is equal to 0.3 round. So akkuma argitanii isa tokko hin qalleefne isa tokko hin balleessine. Fakkeenyaaf inni greeniin exchange rate baay'ee balleeffne dha. Duwwaa tuqaashaa waan godhee fi sirriitti mul'ataa jira. So graphically akkanatti nu mul'achuu danda'a. So bifa kanaan fakkii plootii gochuu dandeenya. Akkasuma immoo legendii XY fi Y labelis akka jiraatu yoo barbaanne PLT dot X label jennee X axis maali maayira maybe year waan barbaadan kennuu dandeessu sitti dot Y label equal to price. So kanarra deebinee raayuu goone Y labelin price ida X labelin akkana tasdee bifa kanaan argachuu dandeenya. So kan copy goone save gochuu dandeenya akka image itti boodaaf itti fayyadamuu dandeenya. So kun kutaa tokkoffaa data visualization jechuudha. Kutaa ittaanus itti fufnaa jechuudha. Isuma kana ammoo gara scatter plot jijjiiruu dandeenya. Keenyaaf so kana balleessuun amma barbaachisu waan ta'eef kana barka jettu kana scatter jenna jechuudha. Scatter plot jijjiiruu barbaadu. Scatter. So erra deebinee run. So scatter plot jechuudha amma akkuma agartan dot dhaan plot tokko point nuti qabnu jechuudha. So bifa kanaan scatter plot gochuu dandeenya. Kabiraan field graafii kana dibuu yoo barbaadni aerial plot isa jedhama. So aerial field hojjechuu barbaadna yoo ta'e so bifa kanaan dalaguu dandeenya. Mee ammaaf kun irraa nu babadu so legendii isin barbaadna amma. So isaa fi field gochuu barbaadna yoo ta'e field between kan jedhu jira function field between isa amma isaatti kan inni xy then zero value kennina asitti color isaa himuu dandeenya. Filling color maybe blue jennee gochuu dandeenya. So waan yeroo jennu akkuma argitanii bifa kanaan field godheera as gidduu jira automatically field godhaa jira color maybe alpha yoo kennine bareeddi yeroo baay'ee alpha is equal to 0.5 kan tokkosti yoo qabaate jira maybe akka inni bareeduu fi gidduutti tokko gadi yoo buufne bareeda fakkaata. Bifa shape amma akkasii fiilii aerial fiilii jedhama jechuudha. So bifa kanaan fiilii akkasii hojjechuu dandeenya. So kutaa ittaanutti immoo fiigarii hedduu fiigarii tokko keessatti akkam goonee akkatti plot goonuu waliin ilaalaa jechuudha kutaa ittaanu irratti. So ammasitti nagaa dura.